Oola. Quubaa quubaa. Manni mana nagaa ta'u. Amma gaa manni koo asitti waan dhiyoo ta'e guyyuu asitti waan isin immoo mana koo Akkas miti. Akkas miti. Amma dura mana koo Lakki mana keetti sinnannu kan isaanittis boodu mana. Kiyya waan as dhiyaatu fuyi dura mana koo keenya achitti waan taate fudhannee dabala. Mana koo dhaqnaa isin jedhe. Ati ijoollee dhabee jennu wayii. Kan kee booduma qaqqabna. Otoo abbaan koo jiraate durallee mana keenya ture. Jettanuus hin dhiisanii gaaf. Haa hin dhiisanii. Jedhi jedhi jedhi. Manuma kee dhaqna. Akkam? Dhugaa jedhi. Dhiifama naa godhi. Abbaan kan ta'e hangafa keenya. Kanaafuu dur mana isaa jalqaba mana isaati. Amma garuu akkuma sanatti kabajamutu irra jira manni isaa. Dhiifama naa godhi mana kee dhaqna. Akka goonu waan jaartii dura dabalu dura mormatti kan Hin ta'u. Lakki lakki akki goonu kan isaaniitis booduma anuu nan irraanfadhe hoo abbaan kee jiru hangafa keenya waan ta'eef dura manuma keessan ammas gaa ilma isaa bakka buufate dura manuma keessan beeku. Mana isaanii dura inni yoo Hin ta'u ta'u. Hin ta'u. Kiyya booda dhaqqabna mana keetirraan kan isaanii dhanne booda mana koo dhanna beeku. Manuma kan kee dhaqna. Mana kana nu nu beektanii. Akkam wanti? Fayyaan turte? Kanaan danda'ee deemaa? Mee ilaali. Godhadhuuti ilaali. Duraan jalaa turee jira maal naa hojjan jedhe. Yoo maal jettu jedhee. Hin taate. Taate eenyudha jalaa hafee jira. Maaluma naa hojjan jedhu ture. Silaamoo amicha deemuudhaaf miti. Maal maal gabaan deemaa sini mi'a ergattoo qabatu siifan deema. Qabamatee qaba. Ilaa akka gootu. Raafuu. Raafuu birrii 2. Qullubbii adii kan birrii 1. Diimaa kan birrii 1. Kanuma duwwaa dhaabiti. Kana malee harkaan qabu. Waaqayyoo si haa kennu. Argite kanaan dura mana yeroo hundi ayyaana Ee jaran. Suma dogoggoruu jettanii. Beeni mucaan maal ta'ee hafu? Maal ta'e gurbaan bee nuti haadha manaa ta'e sitti minu suuta dhuunfee firachaa dhufna. Beeni ati dura bu'i. Irraanfadhee kennu jedhan. Boru boru jaarsatti nu himachuuf. Maarree. Ee jaran. Ima dhufna jettanii si duuka. Maal ta'e beeluu si Maal taate bishaan? Kottaa gara. Beeni ati. Achuma dhannee booda immoo mana keessanitti godhee achumaan dabala mana kootitti. Haa ta'u kottaa. Maal bineeldaa? Maa turte? Maa turte? Namni kabajee nu waa taa'anii nu eeggatu moo maal oolli isaa? Waamicha maaliiti keessummaan nutti dhufaa jira asiin jedha. Keessummaa maali? Keessummaa. Keessummaa nama gurguddaa nutti dhufaa jira nama gurguddaa. Keessummaa warra gurguddaa ani kanan jedhu isaan illee haa dhufani. Mana keessa mee maaltu jira maal qopheeffanneeti kanaati keessummaa fiddee dhuftu. Keessummaa hiriyaa abbaa kooti. Manuma kee dhaqnee ilaallaa. Mucaan kun abbaan kee abbaan hiriyaa keenya dhaqnee mana isaa ilaallaa naan jedhan. Jedhani maaloree haa dhufani mannoo kunuuti. Maal rakkate? Garuu ati maal qopheessiteef waamta? Maaloo akkasiin jedhin kaa akkasiin jedhin waanuma jiru qopheessiidha. Harkuma haadha manaa keetii dhaqnee ilaallaa naan jedhan. Akkuma kana immoo mi'aafachuu haa ta'u deemee shiroon jedhamu, barbareen jedhamu, biddeeniin jedhamu, tolaa ergisaan jedhamu maala. Maaloo giiftii koo waa numa jiru mana keessaa baasiitii qopheessi mee dafiiti. Eessaan si barbaadan jedhe malee. Mee kanuma natti hima. Qoosaa jirta natti fakkaata. Dhufani Haa dhufan. Kunoo dhufaa jiru. Maal natti qoosaa jirtu? Ooluma seenaa. Ooluma seenaa. Seenaa as godha. As godha. Akka ooltu. Kottu baana walitti jira. Kottu ooluma seenaa. Kottu baana walitti jira. Taa. Taa. Dabaa kottu walitti jira. Qophaa'eera miti hunduu? Qophaa'eera miti? Ee qophaa'eera. Dabika. Wanti nyaatamu maaltu dhufee? Diiminni jiraa. Ittoon daakkoo jira, foon waaddiin jira, affeelliin jira. Ana ammoo maal fidda siidin? Foon boora jechuun dalluu yookiin goobni jira miti. Isa naa fiddaana. Ilaa diiminni jira jette anaafi diimina isaa oduu adiin keessa seenin coomni akka ittiin baay'ate diimaa isaa naafi dhiigaa isaa asii ol murraa gurbaa. Gara biraan immoo wanti dhugamu. Bookni jira, qullameen jirti, farsoon jira. Wanni dhugaatii jette ilaa anaaf gaayi diimina kana wajjin ishiitu gaariidha qullamee qullamee fidhiika diimina kana nyaannee ishii takka warraan gadi fuudhe inni ifikaa gurbaa qullamee naafiti. Ana booka naafiti. Yaa ta'u gaa. Gara biraanis immoo yoo jiraate. Deebi kaartan gataniiru. Si isaa fi booka naaf jedha. Maaloo bakkootatti na gargaari malee. Deebi kaartiin jedhe maali? Namni calloo itti gola keessatti. Baay'ee taate. Deebi kaa. Ayyaantummaa argite abbaadhuma tireelaa waan inni godhatu argiteedha. Maal taatee nama abbaa isaatis kun akkanumatti ilaala. Keessummaan nutti dhufe firan jedhu kaan hin jedhu asuma fuudhee keessummaan tokkichi walitti dhufe hoolaa kana gadi buteetuma qalmattee godha. Maal natti hin addummaa sanaan beekaa miti. Inni nama harki isaanii gingilchaadha abbaan. Hin argitu ilmas. Ilma jettaa mooyyuu maal ta'ee nama haati manaatii fi abbaan manaa laga tokko waraabama. Ajajaa Dhuguma jechuudha. Isheenis lafaan qabte innis kun waraana nyaatu asiif achi fiiganii akka isaan ta'an nagartu. Ayi tuuji, ayi tuuji, tuuji waan namni nyaatee quufu isatti hin fakkaatu. Dhugaa sitti ba'a. Nagartuu ilma ofumatti baatee dhalta. Namni akkanatti abbaatti ba'a. Yaa tuuji namni bee durumaa namni gaariin hin bulu. Dhugaa jedhu. Akkanatti Gaarii moo gaarii ni bara dhoomu. Yoo dhugaa jedhu. Maal maal Naga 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 maal amba Maal? Kunoo Maal taate? maal? Ala nama simbiraa gola keessa seenu. Dhugaan kuttee jirti garagalte. Aanuraa fuudhee majalaa fuudhee maali maaluma taatine? Amma sila ganama korbeessa maal fakkaatu tokko qalee jennaan dhiigni isaa asii ba'ee lola'ee eegona sana gahe. Ayi. Saree asirratti waa immoo garaadhaa qabdi. Ulfa wayiiti. Ayi. Irratti beesee dhanni wayii kabaleeti. Jinni isaan tutu. Amma maal kun mana yaanaa Mana yaalaa geessinaaf bol. Akka akka. Ee jiran otuu waan nyaatimmoo otuu waan nyaatimmoo. Maal jedha kun? Namaa du'aa jiru maal maal nyaanne?